Gaafa haalli namatti ulfaatu kan namni murtoo hadhaawaa ofirratti fudhatu. Yeroon gooftaatti amane maatiin koo na jibbanii ofirraa na ari'atanii mana namaatti galee baran dhukkubsadhee dhiiga tufu sana yeroo hiriyoonni koos kiristaanonni hedduun dhukkuba daddarbaa qaba jedhanii na baqatan sana utuun isaan dhukkubsadhuu fi namoonni na baqatan gadduu gaaf tokko kan caalaatti abdii isa dhumaa na kutachiisutu na quunname. Innis kutaa 8 baradha ture. Barumsa koottis cimaadha. Ani kutaa 8 ministirii qoramee qormaata koos akkan darbu nan beekan ture. Haa ta'u malee qormaati keenya gaafa nuuf deebi'u fudhachuuf gammadaa yeroon mana barumsaa koo gahu qormaati keenya kan warra darbaniis dhufee kan warra kufaniis dhufee kan koo garuu qormaati koo keessa hin jiru. Maal jedhee barsiisota koo gaafannaan kan kee hin dhufne siif gaafannaa nu eeginaan jedhani. Baay'ee naasuu guddaan nahee nan gadde. Boo'aan manatti galee qormaati koo kun utuu naaf hin dhufiin torbee 3 gahee ijoolleen hiriyooti koo wajjin qoramne warri darban 9tti itti fufanii warri kufan keessa deebi'anii barachuu erga jalqabanii torbee 2 dabarraan ani garuu Waaqayyo na dagateera warra xibaartuutu qormaata koo na jalaa hanbise jedheen yeroo hundumaan boo'an ture. Itti dabalaan immoo ammas yerooma sana keessa namichi tokko waldaadhuma kootti ani caammaa hin qabu lafan deemaa miilli koo garmalee dhiiga ture. Naaf gaddee caammaa tokko qarshii 50 naaf bitee jira. Caammattii sana baay'een eeggadhaa isa malee waanan hin qabneef tajaajila faarfannaa immoo jalqabeera. Baadiyyaadhaa iddoo tokko tokkotti na waamuu jalqabaniiru. Kanaaf duran gaafan waamamu hiriyoota koorraan ergifadheen deema. Amma garuu ergan argadhee isheedhuman akka ija kootti eeggadhee ittiin tajaajila deema ture. Warri ani bira taa'u gabaanuuf dhaqi jedhanii guyyaa tokko waan gurguramu natti kennanii waanan bitee galu natti himaniin gabaa sana deemuuf caammaa koo sana uffadhee adeeme. Gabaa gahee waan jedhame hunda bitee sa'aatii 8:30 galuuf magaalaadhaa yeroon ba'u bokkaa cimaan roobuu jalqabe. Isa booda dafee caammaa koo ofitti baasee walitti hidhee gatiittii koorra kaawwadheen waanan bite sana immoo mataa koorra kaawwadheen deemsa itti fufee bokkichuma keessa caammaa koo sababan ofitti baaseef isa malee gatii hin qabneef bokkaa fi dhoqqeen na duraa balleessa jedheeni. Utuman deemaa jiruu amantoota waldaa koo keessaa jarri tokko harree irratti ba'aa fe'atanii na arganii ba'aa koo fi caammaa koo harkaa fuudhanii harree sanatti naaf fe'anii isaanii wajjin deemsa jalqabnee gaafa karaa walirraa gora geenyu ba'aa koo fi caammaa koo irraa naaf hiikanii anis gargaaree ba'aa isaanii harreetti itti fe'ee fi ba'aa koo mataa koorra kaawwadheen caammaa koo immoo lafatti irraanfadhee gale. Mana gahee uffata koo ofirraa baasee silaa waanan jijjiirradhu hin qabu uffatan halkan uffadhee bulu ofitti mareen taa'aa utuun jiruu gidduutti akkan caammaa koo irraanfadhee dhufe yaadadheen naasuu guddaadhaan na'een warran bira taa'uun caammaa koo dagadhee akkan dhufe itti himeen fiigee lafan itti dhiisee dhufee gaafan gahuu caammaan koo hin jiru. Achuma dhaabbadheen imimmaan koo ofirra dhangalaasuu jalqabe. Nan murteeffadhe achumaan. Kana booddee ani biyya lafaarra jiraachuu hin qabu. Gooftaa dhiisee dukkanan keessaa ba'etti deebi'urra of ajjeesee lafa kanarraa godaanuu naaf wayya jedheen murteeffadhee gara manaatti deebi'e. Warran bira taa'uun caammaan koo badeeraa ani abdiin koo dhumeera jedheen itti himee suuta jedhee utuu isaan nan argin funyoo yookaan gamada jabbiitti hiikkadheen of fannisuudhaaf
manaa bahee adeemee warri bira taa'u akka tasaa funyoo yookaan gamadan harkatti arganii eessa deemta jedhanii na duukaa bu'an. Isaan jalaa fiigee yeroon muka bira gahu isaanis iyya guddaa iyyuudhaan na bira gahanii biyyi hundii iyya dhagahanii birmatanii funyoo yookaan gamada sana harkaa fuudhanii manatti ol na deebisanii. Na gorsuu jalqabani ati of ajjeeftes mootummaa Waaqayyoo hin galtu bar obsi wanti hundumtuu hin darbaa jedhanii namoonni hedduun natti dheekkamanii tole jedheen garuu boo'icha koo hin dhaabne natti dukkanaa'ee ittuma fufeen boo'uu jalqabe. Akkuma isaatti iddoo ciisicha koo deemee gaafa bari'u hiriyyaan koo tokko kan kutaa 8 wajjin qoramne kutaa 9ffaa barumsa itti fufee jiru magaalaadhaa bahee bariidhaan fiigaa manan taa'u sana dhufee baga gammadde naan jedhe. Maalan gammade ati immoo nan aarsiin jennaan qormaati keessiif dhufeeraa ati qabxii guddaa fiddee darbitee naan jedhe. Nan sobiin maaloo jennaan dhugaa Waaqayyootii barsoota keenyatu sitti na erge naan jedhee ammas naasuu guddaan na qabatee fiigee isa duraa bu'ee deemee gaafan barsiisota koo bira gahuu baga gammadde naan jedhanii qormaata koo natti kennanii dhugaa hin seene harkaa fuudhee gaafan ilaalu dhugumayyuu qabxiin koo guddaadha. Ammas boo'uun itti fufe. Sababiin isaa immoo utuun eda of ajjeeseera ta'eoo jedheen yaada kootti yaaduu jalqabe. Egaa qormaata koo fudhee gara warran bira taa'uttan deebi'e. Gaafan mana gahu namoonni baay'een mana warran bira taa'u bira baay'atanii jiru. Akkuma na arganiin baga gammadde naan jedhan ameen jedheen isuma qormaati koo deebi'e naaf gammadu se'een. Isaan garuu edumtii yeroon of ajjeesuuf ba'e sana iyyi guddaan iyyameera waan ta'eef namootni fageenyarraa iyya idaa sana dhagahan maaltu ta'e gama sanatti jedhanii gaafa wal iyyaafatan tamaam isa jedhamu tamaam faaris mucaa isa gooftaatti amanee mana namaa taa'u sanatu caammaansaa jalaa bannaan aaree of ajjeesuuf jennaan iyyanii jedhanii walitti utuu himanii namichi tokko caammaa tokko natu karaarraa argee fuudhee gale jedhee akka carraa immoo namichi waldaama kooti. Caammaa koo naa fidee baga Waaqayyo du'arraa si hambise naan jedhee namoonni danuunis naaf gammadanii na biraa deemanii. Obboloottan koo egaa jireenyi akkas gaafa ulfaatu abdii namaatu dhuma garuu obsanii Waaqayyoon eeguun ulfina ni darba hundumtuu. Egaa warri akka koo gaafa sana jireenya hadhaawaa keessa jirtan obsa yeroo isaa eegaa malee yeroo isaatti Waaqayyo gooftaan ulfinaan isin qaqqabaa isin obsuu isin gaafata. Kanaaf isin yoo obsitan wanti hin dabarre hin jiru rakkinni hin dabarre hin jiru. Yeroo qofaa ta'an yeroo fira dhaban yeroo haalli namatti dukkanaa'u yeroo lafti namatti dukkanaa'u yeroo aduun deebi'ee bari'uu nama jalaa turu yeroo guyyaan nama jalaa dheeratu Waaqayyo immoo furmaata isaa fidee namaaf dhufa. Egaa wanta kanarraa akka barattan abdii guddaa qabna. Seenaan kun seenaa faarfataa tamaam faarisidha. Egaa hordoftoota Gonfoo Miidiyaa seenaa akkasii isiniif qabannee ammallee ni dhiyaanna. Kanarraa akka barattan abdii qabna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Shaaloom nagaa Waaqayyootiin turaa isiniin jenna. Waaqayyo ammayyuu baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Guyyaa gaarii qabaadhaa.